Kanaa booda anallee na gartani. Anallee na gartani kana booda. Anallee na gartani. Ana abbaa koo beektamu. Anallee na gartani. Wayyoo! Wayyoo! Abbaa koo! Mata koo koo abbaa koo! Viidiyoo tana biraan darbin hundi keessanuu share irraa godhaatoo ilmaan Oromoo Dubaay keessa jiran. Oromoo Dubaay Abudaabii keessa jirtan mucaa kana lubbuu ishee baraara. Har'a ganama live irratti hundi keessanuu agartanii jirtan waan irra deddeebi'ee isinitti himu hin jiru. Amma furmaata kan ta'uu danda'u immoo Oromoon Dubaay Abudaabii keessa jirtan furmaata laachuu dandeessan. Biirootti dawwaltanii fi poolisiitti dawwaltanii fi imbaasiitti dawwaltanii. Haadhummaan isin mararu muktuu damee jalaan biqilteef caayaadha. Harmeen isa tokkoo hundumaafuu haadha. Gosaa fi firummaan dhiigaan addan qooddu hundumaaf qixxeedha kan isheen adooddu. Obsi ilma namaa daangaa qaba. Keenya garuu daangaa dabre. Obsi Oromoo daangaa dabre. Ganama irraan tana taateen Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaatti tahe gocha suukanneessaadha. Finxaaleeyyiin Amaaraa hawaasa nagaan imalaa jiru. Nyaatte budaan abbaa koo! Abbaa koo nyaatte budaan! Anaa nyaata abbaa koo! Abbaa koo osoo nyaatte quufna abbaa koo! Abbaa koo osoo kanaa! Abbaa koo! Abbaa koo! Abbaa koo! Ookoo naan jee abbaa koo! Oromoo koo kanaa booda anallee na gartani. Anallee na gartani kana booda. Anallee na gartani. Ana abbaa koo beektamu. Anallee na gartani. Wayyoo! Wayyoo! Abbaa koo! Mata koo koo abbaa koo! Abbaa koo! Abbaa koo na jira na jeeka abbaa koo! Maaltu si nyaate abbaa koo? Abbaa koo! Maaltu si nyaate egaa abbaa koo? Akkana jalaan waan abbaa kootti naa himaa! Abbaa koo ni ilaala! Abbaa kootti naa himaa! Birri koo akka abbaa koo na jalaa na waalle! Abbaa koo na jalaa na waallina! Inni namanu! Inni namanu! Inni namanu! Namanu! Kanaan sitti maa deemta abbaa koo? Eenyutti na laattee deemtera abbaa koo? Abbaa harka abbaa ormaatti na hiiktee deemta abbaa koo? Abbaa koo! Abbaa koo! Maali? Maali? Harka abbaa ormaatti na hiiktee deemta abbaa koo? Maal abbaa koo? Maal galaanatti jabaatama abbaa koo? Abbaa koo galaanatti jabaatta akkanatti alaana keetti kana jabaatta abbaa koo maali? Anoo kanaan sitti maa jireenyi gola ormaa hundi nama teessisee abbaa koo anoo si ilaalee quubna abbaa koo anoo si guddisa jedhee daddaaba abbaa koo abbaa koo anoo harka namaa si ilaalchisa jedhee gola ormaatti miidhame abbaa koo maa beelaa kanatti machuu dhaabdee na hiistee sokkitanii abbaa koo. Oromoo koo ani intarneeta hin qabu. Anaanis nan agartani. Nan agartani. Maalan hin ta'u. Viidiyoo tana biraan darbin hundi keessanuu share irraa godhaatoo ilmaan Oromoo Dubaay keessa jiran. Oromoo Dubaay Abudaabii keessa jirtan mucaa kana lubbuu ishee baraara. Har'a ganama live irratti hundi keessanuu agartanii jirtan waan irra deddeebi'ee isinitti himu hin jiru. Amma furmaata kan ta'uu danda'u immoo Oromoon Dubaay Abudaabii keessa jirtan furmaata laachuu dandeessan. Biirootti dawwaltanii fi poolisiitti dawwaltanii fi imbaasiitti dawwaltanii fi kaameraadhaan sakattaamtee argamuu dandeessi. Hagammaa dura isiin argamne haga sa'aatii kanaan argamne bakki ishiin jirtu jechuudha. Mana dhaqnaan manas hin jirtu. Bilbilli ishii cufaadha. Kanaaf irraa keessan Oromoon Dubaay Abudaabii keessa jirtanii micoo kana nuu qaqqabaa. Micoon tun of ajjeesti. Wanni of hin ajjeesneef hin jiru. Waa baay'ee taatee jirti. Qabeenya ishii dhabdeerti. Har'a immoo abbaa ishii dhabdeerti. Nama ishii barbaachisaa nu gargaara ilmaan Oromoo. Orguma du'an bichaa olii boo'oo don ta'in bakka rakkanneettiin bakka qaqqabuu qabnutti qaqqabuu qabna. Dirqama Oromummaa ba'uu qabna. Hundi keessanuu viidiyoo tana share duet naa gochuun ilmaan Oromoo Dubaayin Abudaabii keessa jirtaniin naa gaha. Adarraa keessan adaraa Oromummaa. Haadhummaan isin mararu. Muktuu damee jalaan biqilteef caayaadha harmeen isa tokkoo hundumaafuu haadha. Gosaa fi firummaan dhiigaan addan qooddu hundumaaf qixxeedha kan isheen adooddu. Biyya adda addaa taatanii si wallaaltullee fuula miidhama kee arginaan ulaagaa haadhummaatiif imimmaan ija kuula. Haadhummaaf haadha haati gonkumaan boochu filtee hundumaaf qixxeenaati akka kan ofiif dhaltee. Saba feeterraas tahi jiraadhus biyya kamuu gara haadhummaa isheetu miidhaa keef hin hayyamu. Hunduu isheen as geenye harmeen nuuf ta'e karaa akkamiin ishee miita akkam jabaattee garaa. Isheenoo miidhama keef bifni ishee torba ta'ee atoo akkamiin miita garaan kee si danda'ee. Isheen lubbuu sitti hortee addunyaatti si baafte ati immoo galata isheef deebistaa lubbuu baastee. Hangam jibbaan guutamtee garaa jabaattus garuu harmeen koo siif isaadha harmi isheef hin mararu. Hangam namummaa gattee garaa jabaattus garuu harmeen hundumaaf haadha haadhummaan si mararu. Harmeen dhiigdee si deesse sagal garaa si baattee akkam miidhuu dandeesse hangam garaa jabaattee. Ajjeechaan maatii hundaa laphee koo na guggubee ajjeechaa daa'immaniif sammuu koo na dhukkubee ajjeechaa harmee kootii waan je'ee ibsuun dhabe ajjeechaa harmee kootii waan je'ee obsuun dhabe. Barreessaan walaloo Sabaangoon Gola Ciroo gocha suukanneessaa finxaaleeyyii Amaaraatiin Wallagga Bahaa Giddaa Ayyaanaatti maatiiwwan harmeen keenya irratti raawwatamaniif kan barraa'edha. Obsi ilma namaa daangaa qaba. Keenya garuu daangaa dabre. Obsi Oromoo daangaa dabre. Ganama irraan tana taateen Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaatti tahe gocha suukanneessaadha. Finxaaleeyyiin Amaaraa hawaasa nagaan imalaa jiru. Qixqixiin imalaa jiru. Bakka tokkotti ugguruun namoota 30 ol fixanii warreen kaan immoo kan madaa'an hospitaala jiru. Guyyaa guyyaan taatee Wallagga keessatti deemaa jiru gurratti dhagahuun namatti ulfaata. Nuuf kami ka Wallaggaa daangaa dabre. Hawaasni kun waggaa 5 waan meeqa obsee irraan dalage. Ilmoo haadha duratti baasanii fannisu. Garaan dhale osoo arguu gocha namummaa keessaa bahe haati dhalte osoo argitu ilma haadha duratti fannisaa bahan. Obsinee irra geenye mataa keenya muraniitti fannifachaa bahan obsinee irra geenye. Guyyaa guyyaan daangaa nutti dabraa jira. Oromoon qe'ee namaan dhayne qe'ee abbaa isaa irra jira maaliif hin boqotumaaf nagaan baheen galu biyya abbaa isaa irratti. Qe'ee namaa deemee saamaan jiru daangaa ormaa dhiibaan jiru maaliif qe'ee isaa irratti hin boqotu? Harmeen keenya Wallaggaa kasii daangaa dabre cinaachisii boqotee hin beeku. Kichuu isii laaltee isiin hin quufin ka isiin biyyaaf waan meeqa irraa eegdu. Fuula isii duratti fannisanii waan meeqa nurra raawwachaa ba'an. Bakka nuuf gahee nuuf gami haa boqottu haati keenya. Nurraa dhaabbachuu qaba. Oromoo waan biraallee dhabdan. Karaa biraatiin diina walirraa qolullee dadhabdan. Sagalee tokkoon uummata kanarraa gabbaa balaaleffadhaa. Nurraa dhaabbachuu qaba. Nuuf gami ammaan tana daangaa dabre obsi daangaa qaba. Roorroonis daangaa qaba. Boqochuu qaba uummanni keenya waggaa 5 guutuu haala kanaan bahe. Hanga yoomitti akka tura. Wallaggaa yaa korma koo qe'ee abbishee garbaa bari roorroof cunqursaa yoomuma sirraa darba. Wallaggaa biyya seenaa qe'ee kumsaaf bakaree bulguudhaan weeraramummaaf sirra turuu bare. Wallaggaa biyya gootaa qe'ee guddinaa tumsaa dhangala'uun dhiiga keetii sammuu kiyya dhukkubsa. Wallaggaa yaa leenca koo qe'ee olii qaaf eebbisaa madaan kee madaa kiyyaa kanaafin si leellisa madaan kee madaa kiyyaa kanaafin si leellisa.